Akkam oolte mee nagaa ooltee jirtaa? Maali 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 kunoo waan itti naan jette illee bite tanumaan dhufe mee buna buna sanillee sukkaara kiiloo tokko faa biti naan jettee muti. Abboo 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 taa'i nama na achi mana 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 farsattii sanitti goree tana haadha ishii nama na. Kun itti dhugeetuma kun itti bittinneechetuma dhufe yaa haadha dabalaa maal jetta. Maal abboo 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 haadha dabalaa mee akkam jedhu tana gaa jirta. Tana tana eeyyen ka waassani waassani waan adii kun waan malakkasan itti bitee tana dhufe nama. Itti bitee tana dhufe maal jetta nama akkatti mi'oofti. Oduu argite. Eeyyen buna buna keetillee sii biteen jira sukkaarallee sii biteen jira. Soogiddas xaasaa meeqa bitina jettee soogiddattii san xaasa lama maal jettee ishiillee sii bitee tanan dhufee jira. Akkas yaa haadha dabalaa. Eeyyen micayyoon tiyyallee birri na ergitee turte. Birattii sanillee kunoo baafadhe galata isaa kunoo keessa jirti. Maal asitti himaa kunoo kunoo. Kunoo har'allee har'allee shittoo kiyya tokko bitadhee kanan dhufe nama na katti. Are yaa haadha dabala maal asitti himaa miti. Kunoo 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 waan isitti fidini maal asiin jedha. Kunoo tana hin beektaa miti waan ilkaan inni qaxarsan. Ishii kun akkanatti ilkaan hin borroshi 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 godhessan ishiillee bitadhee tana dhufe kunoo haadha dabala laal. Ishii tana kunoo laal akkatti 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 ishii namatti toltu. Ishii tana ilkaan ilkaan kiyya kana laal itti xibbi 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 akkas naan jette micayyoon kiyya kunoo. Ilkaan kee ganama ganama gizee kaate dhiqadhu galgala galgalallee ilkaan kee borroshi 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 godhii nyaanni yoo irratti hafee ilkaan kee si jalaa tortoraa sababa saniifiyyuu bitadhu naan jettee suuraa kaastee naa ergite tanallee bitadhe deebisee dammoo haala waan baay'een bitadhe waan baay'een bitadhe kunoo abbaa ishiitifillee bilbila tana biti naan jette akka itti gizee hunda ishiidha dawwaluufi maal asitti hima kunoo maal asitti himaa mati maal asitti maala wanna baay'een bitee haala wanna baay'een bitee miiqo maal maaf ba'uu diddii akkana inni hiiqattii taan immoo ijjattan gatee dhufe eeyye eeyye kunooti kunooti Kanallee kunoo daantelii irratti agarsiisi waan soofaa faarra kunoo akkanatti soofaa fa'aarra akkanatti godhassan biti naan jette. Ishii san biti naan jette ittan agarsiisa jedheen takkittuma tana bitee dhufe yoo ishiin jaalatte akkan baay'ee bituuf akkasii sin jedha yaa haadha dabalaatiyya. Amma mee naga maalan goraa hin goru mee nan gala amma amma mee innillee manatti na eega ka'ee tanan ka'ee tanan deemamee hiqaawwan kiyyallee kun sitti kunoo qabadhe ka'ee tanan gala gara manatti sani maal yaa haadha dabalaatti yaa kun akkanatti kun ani duddi tokkaayyuu dhufee hiqattii tiyyallee maaluma godhinaan jetta moo haadha dabala naan gala siin jechaa jiru hin dhugu buna hin dhugu dhugu mee boru dhufa boru dhufa abboon na dadhabsiisa maalii haadha dabalaa na dadhabsiisa xiqqisuma si baqa waa san hoggaa fudhadhe kindilli na gooti baay'eellee fudhadhe waanuma xiqqishuu takka fudhadhe haadha dabalaa akkas yaa haadha dabalaati yaa maalas siin jedhaa miti waan hundumaaf iyyuu bakka mee nagaan naa turi ishi turtii gaarii siif haa ta'u yaa haadha dabalaa. Hordoftoonni fi kabajamtoonni maatii barsiistuu taatan hundi keessanuu viidiyoo kana laayikii, sheerii, koomentii gochuu hin dagatina. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Laayikii, sheerii, koomentii godhaa yoo diddas hin jedhu akka ittiin bohaartanii fi nagaan naa turaa'e turtii gaarii.